fas ifa bana afanu makhenya jolles versi bana ayo atiska I atedas the maxi aponi sosohi obolos popasi apa jenikana kanu manjan kabna afanu makhenya kadapni tupifna afanu makhenya kadapni tupifna apa jenikana Sosohi obolos popasi Maltinuni barra Ubeha kukulu Walali roroda Hairaba nuhalu Aba Janikana Kanumanjan kabna Afanu makenyan Katapnidu pifna Afanu makenyan Katapnidu Naga, dihitian naga, dihitian nas naga, gadaan naga, gada monjin naga, orang aku nak jadi pernah, nama ibu bapa. Wakapa, wakarta, wakarba ano, wabi abu gulabu, wabi umah orangmu, wakapu kuburasha, wakaji jogurati, limu gana talila, tuti cuma kadi pasi kada nanu dage, dage tunu wan, antu oli oli nuakan, agadi gadi nuakan, haji nu beri naga, hilka naga, budha naga, kabar si su naga, kabar tu naga, uji bantuan dari mu naga, borana sabu borana Nagya, Aziz Komando Nagya, Imam Macaf Tulama Nagya, Jima Ilu Nagya, Mullo Kamise Nagya, Itu Umbana Nagya, Haranke Afran Allo Nagya, Dire Dawante Nagya, Romia Gutu Nagya, Hanuti Romia Vivine Nagya, Bora Pula Devan Ajrada. Gaun, Yokan, Gumin Adafi, Afan Oromo, Barakumala Marja, Akalakur Sahabashat, Undefame, Turti Bahi Lama Khisati, Sababa Ilal Chatin, Sababa Ilal Chabadatin, Chufame Ture, Garu, Barakumala Maftur Baegale, Haga Kumala Mafkurani, Charakiwana Datas Famir. Gaul Dewi Aka Hunde Famu. Karena kesatis peratur nibaye gafi amuta hujan tu tamora universiti kana isan ini esati turaniru garu haga kumala mafi kurani ditti wanti serata injuru ture garu barakumala mafi kurato koti gafi peratur nibora dereva universiti Alatan nano ormotan murtosa murtesani gumingkun devia kat abatu tata visa angkodani walbuke abane kamule olano odontrota mora dreyan university oji kayon gao kabu kayo ada afanifi arti oromo gudisumale Kayu berakal kau ni, walina tane, wanita hundu mawala mansis ne, isan ille tamana ni, kuno gujar rakana, ebasa, oka hundi famasa, thawa kuna curap, itu kana tiwar gengenda, baga gamatan, baga gamane seninja cuperba. Gak
gammadi gammanne gaawo keenya arganne ittiin hojjechuudhaaf oromummaa gonfanne shooyaa gaawo koo baka nuuf dhalatte obsaansi eegganne firii kee arganne ishee waqtii tokko tokkorraas janne daraari ammallee guyyaan rabbi uumee silaa waliin caalu guyyaan si arganne moo guyyaa caalu guyyaa gammachuu teenya abuurree jalqaba guyyaan kun yaadannoo baay'ee nuuf qaba sammuu keenya keessatti akka malee jaba guyyaa hobbaafanne sodaa abbaa duuba guyyaa hobbaafanne sodaa abbaa duuba. Atis mee yaadadhu guyyaa jabaa kana nutis nu waliin taanee kabajanna dhaloota lammaffaa jennee moggaafanna faajii gadaa dhaabne abadan jiraanna mee waa'ee gaa'urraa maal himee maal dhisaa asaasus gungumus firiin qabsoo dhugaasuma oksfoordi dishkinarii meeqa oliif gadi qabe jechaan ittiin siif tokkumaayyuun dhabe. Buqqaa jabaa anaan jedhanii Diree Dhabaa Yuunivarsiitii waggaa 4ffaan baradhaa. Kaayoon gumii keenya kanaa gumii aadaa fi afaan Oromoo Yuunivarsiitii Diree Dhabaa keessatti har'a guyyaan hundeeffamaa kabajate kun amma dura bara 2006tti eegalamee ture rakkina biyya keessa tureen adda citee ture. Kaayoon gumicha keenna ammoo gabaabumatti sirna gadaa Oromoon ittiin bulaa turtee fi waa'ee aadaa fi duudhaa Oromoo kan cabtee sabni keenya har'aa mataa fi fuulli isaa walitti garagalee kan saba kana tokko taasistee mooraa kana keessatti har'aaf dhaabatee afuu qofa osoo hin ta'an mooraa kana ala baatee uummata keenya kan duraan adda adda faca'ee jiru kan tokko taasistee kallattii tokkotti itti fulleeffatee abbaa waan ofii irratti akka ta'uu fi waan ofii kana jabeesse saba boru gartee saba Afrikaa kanaafuu mataa ta'u waan ta'eef akka itti boru wanni kun gumiin irra dhaabatee yuunivarsiitii kana keessatti eegalee kun boru biyya keenya kana keessa ol ba'ee sabu makuush kanaafu walitti hidhe gara tokkotti fulleeffatee waan ofii deebi'uufidha kaayyoonsaa guddaan. Aadaa fi afaan Oromoo kun darbee dhaloota amma duubaan jiraniif dhaloota amma jiran kan aadaa isaanii Oromummaa osoo Oromoo ta'anii dhalatanii afaan isaanii hin beekne akkasuma aadaa isaanii maal akka ta'e Oromummaa fi hin beekne afaan biraatiin akkasuma aadaa biraa keessatti haguugamanii kanaaf hin jirani isaan kanaan barsiisne afaan Oromootiif aadaa Oromoo maalummaa isaa Oromummaa isaa agarsiisuuf deebisnii gara Oromummaa isaatti gara maalummaa isaatti akka inni deebi'e of baru gochuudhaafi darbee aadaa hedduun barsiifne gara kallattii aadaan uffannaas jira. Baay'inaan shamarran amma aadaa uffannaa isaanii dhiisanii sansawaa gara sansawaatti deemaniirani isaan kun deebi'anii gara aadaa uffata aadaa isaaniitti normaalii akka Oromoo kaayyoo Oromoon qabatee deemu aadaa Oromoon qabatee deemutti deebi'anii of akka baraniif kanaaf kan dhaabbate kaayyoon isaa guddaan kana gama biraatiin immoo. Biyyoota Oromiyaa godinoota Oromiyaa keessa jiran hunda keessatti akka beekamuuf akkasuma darbee kutaa Harargeetiif magaalaa Diree Dhabaa keessatti beekamtiin mooraaf ala keessatti uummata biratti beekame uummannis deeggarsa barbaachisu isaan biraa akka nu godhuufi abbootiin qabeenyaa jiranis nu cinaa dhaabbatanii aadaaf afaan keenya fi qabsoo Oromoo gara fuulduraatti ceesisuu akka dandeenyu dhaamsa dabarfadha oraabulaa deemana. Maqaan koo Dastaa Dukkallee jedhama. Barataa seeraa waggaa tokkoffaa yuunivarsiitii Dirreedhaati. Kaayyoo fi mul'anni gumii gaawoo yookaan aadaa fi afaan Oromoo kan mooraa yuunivarsiitii Dirreedhaa kun kaayyoon isaa mooraa keessattis ta'ee mooraan alatti seenaa, duudhaa, safuu, amantii akkasumas aadaa hawaasa Oromoo barsiisuu. Fi akkasumas mul'anni isaa immoo akka addunyaatti uummanni Oromoo of ta'ee dhalootatti aadaa isaatiin afaan isaatiin amantii isaatiin akkasumas duudhaaf safuu isaa eeggate sadarkaa addunyaatti beeksisuudhaan hawaasni Oromoo dhalootaa dhalootatti safuu duudhaa isaa osoo hin cabin dhaloota isaarraa gara dhaloota dhufuutti egereetti dabarsuudha kaayyoon gumii kana. Leeyilaa Jibriil Mahammad Zaamaa as keessatti bara 2006 hundeeffamee ture gumiin. Akkuma hundeeffameen bakki uummanni Oromoo itti wal ga'e isaaniif dhukkuba waan taateef wanti godhuu eegalan akkasuma ijoollee gaawa wanti hundeessite fakkeenyaaf daraartu faanis ni jiran ijoolleen hedduu jira namni kaan caccabsanii kaan maal godhanii kaan biyyaa baasanii. Akkas godhaa turan gaafiin barataadhaa addan cinnee kaanis ajjeesaa maal godhaa qilintoottis galchaa akkasitti turanii ittuma fufee alhamdulillah hunoo arraan tana akkuma itti fufetti 2007 gaafatamee 2008 gaafatamee amma waggaa 3ffaa kiyyaa arraan tana alhamdulillah as geenye gaafiin sun
arranta na nudie eje cho. Gumin akama university dredo akasi jar mukun gam tokon adafi afan rat balinan gudre saati fo jechu. Gumi kan ko fosonten university ci matane sa dred university dredo wati dren doa bakka bandin afrankal lo fane tidabami bakka afan oromo sadarka bandidat sadarka radio tinu hojitami bakka Abubakar Musa fan asi ogboru tijal kaban bakka kasi ture Sheikh Bakri sabalo akare fam qorano de atirati hodanuti yero sa gudda kan dabar kan itidame asmagala dirido kan kaysati Sheikh Muhammad Rashad Abdullah kan hojjete askaysati kan tawalamin askaysati university dirido akun afrankallo daf center isarat wanar kamuf university ci matane sa wan gudda ratu raygama gumin kunammo specially gumin kunammo gumi rabadoro jiru walitti dihenyan waheddu feed si godudan yolalte rabadorin bultum ega daba me wogadi bato ko fshantami gafa san barudan noni la faka amen jiru waheddun irran fatamani jirani amma wan oral tradition rafufunan kakabanne to likakabu rafdemna kanaf gumin kun qoranna gege sudan gumi kana jila amanta na sosoya rabadori bika dev sosokana barnota isani gumachudan korona isani gegesudan eru isani argatu gar university dat fide korono te gese bilchese bullese isani de sudan qoda guddaratu raegama jillimmo afrankallo dati fi rabadori bika dev sosous gumi kana fi university kana ittifayedum akkabun milanan gorsu barbada gumentun carraqin isin gote carraqi tikadamiti wan guddada dalota borutif buurte jechu wan gudda buurte kana ba hamma diyatit ka ba hamma kibatitti oromota hunda akawal gaw gumintun carraqi amajal kabdetana hamma mayitetti fufu qaban gumitana qofarratti diisu odontain ya dafi akeka fi kayo gumin tun qabdu galman geudaf hirmannan hawasa barbaachi sada jechu akaya dakhiyatit hirmannan hawasa goro fuguk gumi tanafana jiraachu qab garadine gees gara yada tinis garatin isa humna tinis gumi tanafana akajiratanin ummata oromoti fi ummatota sabab sablamota as kaysa jiru gumi tanacina akada batan akana matokoti tika artisti tokoti tafira jechu gumintu wanni godu qabdu caasa isida hawasa khaysat gadbusu adafi duda sirna gada akka khalay saraba duridan ittibula turansan ar alle mangudom biye khayso anjirtuf gumintun caasa sida jia afranittu dereshte hawasa khaysat gadibute qoranna sida geisu gageisu qabdinja talamadati hawasni nanno khana jirus gumi tanajabe sudaf o deifanno dafi sena turin qamne gutudat gumi tanaf akada barsan afiratiya aye makan ko galm bidu hedama barata civil engineering wagarfa fada gayeno jikiya university dire dawati president gumi adafi afan oromo yo hangao university dire dawachu gumini akuma makan isetsuti gumini adafi afan oromo safu oromo ogbaru oromo falasam oromo duda oromo gabbisu dagaksu iddonni khale irtursani yadachu iddo khale irtursu yadanne muar dmana kenno irjiru be kufi fulduri isati ada adan oromo safun oromo dudan oromo ogbarun oromo kunini akko oromon gadan bula sirna gadatin bula gadan kun akka siyasan amantidan science yohan technology dan adan kun akimban fulduri isa akke ifu akba bal atadem kesumat kesumat man barnota olano university kesat qama barateni baratafi ogeyi barnota wajini akni dagaku university qof odontainu awasna annu dredawa awasa oromia awas ethiopia balda kesat agguto africa fa adunya takum duranu bekame irrededebie akqami undum tubaru
خطال أوروميا أددا جيران إيرا عادة خنا عادة خطا بورنا يخا واللجا يخان شواف جوجي في خمبرو والججيرتاني والرا أكبرتاني خايون يسقدو أرفنك الله وجيني وليقلت بايك أمنا وليقلت باي أمنيتين جرا باندي أرفنك الله خسومات يولد أرتستوت رومو دريت أوا وجيني وليقلت جودا خسومات أرتيرات وجي تو يغالي وجي وامباي ولينو جاشايرا موتانو سان رافوراشا وانك امنف مو يساني فكنا والجيراشا وليغالتي باي كامنا ات اباشا وندفام غومي خاناتي والكابسيسي ينفرسيتي غومين كون باركوم لما فيجا بنامي ترتيجي لما انكسادي انشا لكيسا باركوم لما فيجا كلا كوم سني توبيا تيش وفاميتين تور سياسة موتوما غربون فتاير وسنيتين أمي مو ديبية براني چود باركم لما فرطوكو خانا پرزدانتي ينفرسيتي آراد دكتور ياري دي وجيني مرياني غافاني خرا سيرك عبساتين خدن بي تنبولماتا غمي دن بي تنبولماتا دن بي وفدن دكاب سير موتوما خاين ديم سيرا يونيفرسيتي كاين مين خاين ديمن سيرا جد غليفته غومي اوندا اي فول دري سامو اكبابلاتو اكي ادوار دا خنرا بوريس نيسا ام اكا غنچالو اكو وجين تفوف نو يونيفرسيتي وجين اكا اديمو دندن يونيفرسيتي ولي ولي غلطه غدوان ومن جروف نو چناد ابات جنني عبد قمنا قامي موتوماتيس نو چناد ابات جنني عبد قمنا اماس يبكنرا وان وجين جرانيف باي غاري بكلا غارم سانجرما برتا كونستراكشن انجينيرينج يوغا شنفالا نجل كبرت يغاكم بيكم دريدو ارتو كاني بريدا دريدون اكم الىالتو كانميت مورا كان كيست افان رومو دوبچو سونتي مقامه كينيتو غتي غدات كان فليرا فور اكزامبل بريزيدنتين توري بي سي فورم يرتي هم اريموت تيغينيرا هر بريدو في قرا كان فكاتو ارغچو كيت غدا غمدير ات ليست اناف وانغاري اسكيست دبرسيون بادلي يبان ثم جرات اللي دالو تدفوف غرو وانغاري تايرد اينان امانا اني غدا وانغاري تاوقف اميتي كنورا ايغممو توكما يونيتي ويزاوت يونيتي توكما بولد تاين قبنوتان ان توكما بريدان قبنوتان اما يوفا غوندم اورومورا كان ارغم كيسوما يومنا نما برات مورا يونيفرسيتي كيسا كان جرورت كان ارغم توكما توكما كينيا كميتي غديشنا غافنيتو تكو ادا كينيا كليسا wala marra fayidama kaleesa keesa wangari injira kaleesa keesa mo wanti badan jira chudanda wanta gari itti guddisa wanta badakeen unity kenya kan nujala ballese sanammo balle sagar ful duratti de mo ratti focus gochu qabna injira kan biramo amma barri kun amma barri dufe baraba e rakisa keesa dabarre amma hala gari rajira amma yundarbe ne nidubachu dafi humnan qabnu ta usgeru hamma tokko wantoni barida ta angaru mulachan jiru tokko kun ريدا يونيفرسيتي كيسات افان كينيان دوبچو افان كينيان وان برباني گوچو رگينيرا انيكون مالي دگل ميسايونيتي ادا گوديسو كيساتي مور ميرو جولي يونيفرسيتي اوجچو قبو ادا كميتي گوديسنا قورنوف قورنو ادا ادا گوچودان تكنولوجي كيسگلودان بيزنسي كيسگلودان پوليتيكسي كيسگلودان ورينا كاسي كيسات ايبا گودادو مورتي گاون كون شورولانا نياساين نيامنا ين ني گودان ايگا هوندسيتو تاكيسا ولتي قبان توري سريت يونيفرسيتي اوجينيس كانوي هاسا توري شكي قباتا يونيفرسيتين ماليف اداف افان اورومو گودچون ساتري ايبا كانيتي فكاتو جراچو دندا وان تگديس كانيتي فكاتو جراچو دندا كانا كيسات ني افان كينيا گوديسون ادان كينيا گوديسون نفييدا كانتي ني امانا سيرابول تيمبول ماتا كينيا كيسان ني توكو فيني توكو اداف افان اورومو جولي اورومو مورا يونيفرسيتي دريدا اجرن كيسات بيكم سغا حكسان قبتانيدا انيكون سيرتي مبلماتا كانيه كانني جرا اني لمي فامو افان اورومو برسيسولا افان اورومو برسيسون عبديني قبنا بورد ريدوان كينيان تاتي فينفينين كينياني تاتي شاكين قبنا كان سكسس كان سكسس گوچود اف كان گلمانگي سيسود اف گيرو اساوج اسان قفر يوميتي كبرا كمي وجينو انتغريشني بريدا اوموني بربانا ادا كينيا كسان جالتن قفسونتين اكسان تفيده من گوچود اف افان كينيا كسان فيدان قفسونتين اكسان دوبتان گوچود اف كان رتي سيرتي مبلماتا كينيا سنجدا سيرتي سينوجنا گرفول دراتي سمو باريچسني فويسني سمو اتديما جرا سيرتي مبلماتا كينيتي technology retrojection jira ada fafan gudisu kanjedu retti qorannu adada qorachu namota barre famota adada barre san asit affere jollem bekum saga hakasan argetan gochu fi siyasa ke setismo mero nurra egemu hasu dafis qopi hundafin ejira qabson
wisdomiidhaan abshaalummaadhaan kanarrattis hojjechaa jirra. More ani asumarraan miidiyaan immoo bukkee keenya dhaabbachuu qaba. OMN dabalatee miidiyoonni kan biraallee miidiyaan kan keenya ta'an dhugaa kana bakkeetti nu baasan bukkee keenya akka dhaabbachuu qabu. Kana yoo ta'e suuta waan barbaanne sana galma geessisuu ni dandeenya dhaabdiin qaba. Dhaloota dubbisu baay'ee horachuu danda'u qabna. Kaleessa keenya beekuu qabna. Har'a keenya immoo irratti hojjechuu qabna. Boriif mo'aa keenya darbuu danda'u qabna. Inni guddaan isa kanadha. Dubbisuu irratti fokkas gochuu danda'u qabna. Gangiyaa Ahmadii Birooshinaan jedhanii jiraataa dirree dhaawatanaati. Gumiin tuni amma duraa sedduu ijaaramtee turte. Ijoolleen tuni gola mari'attu bira dhufteeti. Anaa fi mana falmataatti wal mari'anna. Achi ijaarrate amma duraatiis ijoolleen sanni diigamte ammas diigamte jennee jalaan hafnee lammata tunis ni ijaaramte ammas keessa nuti kakkoreetti ilaalamna bakka kana keessatti ijoolleen tun odumaa dadhabee injiin odoo hifanne injiin ammas waan kana kaaftee asiin ga'uu tana as qofarratti odoo dhaabuun ta'in burqee asirraa burqee kun dura dursu afaan oromoo hundinuu bakka irraa ka'u magaalaa dirree dhawaati walleen asirraa kaati caayaa hayyootaati. Akkuma ammaan tana gartee caayaan hayyootaa taatee beekamtu kanatti gumii afaaniitiinis beekamtee oduu asitti dhaabbatu hin ta'in akka fagaattee nu birsi hunda wal geessee sila amma ganaa diigamne waan hin jirreef jecha akka amma duraatti diigamne waan hin jirreef akka asin nurraan dhaabne akkuma amma doktoroota bakka iyyuu irraa afeeranii fidan kanatti oofnee akka. Bakka isin silaa feesiftu galii isin itti galtu saniin geenyuun gaafadha gumii afaan oromoo tarraan tanullee qabamte tana. Egaa akkuma beekamu dhaabbanni barnoota olaanoo bakka adda addaatti wayitammaa kana dhimmoota oromummaadhaa aadaa seenaa fi afaan oromoodhaa jalqabeeti oofaa jira. Akkuma beekamu yuunivarsiitiin Dirree Dhawaatiis kana dura gumiin isiidhaa sababoota gartee ijoolleen sabboontoonni keessa jiraniin faca'ee ture. Amma immoo bifa haara'aan deebi'ee ijaarrachuu isaatti hedduu kan nama boonsudha. Ammoo wanni jennu maali? Fuulduratti wanni kun gumuma gartee gumii jechuun isa sadarkaa gadiiti. Gumii kanaa ol sadarkaaleen hedduun gurguddaan akka dhaabbataa takka institushiniidhaan jiraata. Sadarkaa gumii qofatti dhaabbachuu osoo hin taane sadarkaa bal'aa institushinaalee takka hoo dhaabbatoota uummata kanaaf afaaniif seenaa irratti hojjetanii qorannoolee duraan gartee awwaalame wantoota adda addaa baasee uummaticha kanaaf bu'aa guddaa sadarkaa kanuudhaatti deemuudha qaba. Sadarkaa barattootaa qofatti osoo hin taane keessattuu dhaabbanni barnoota olaanoo kanneen akka yuunivarsiitiidhaa kun hawaasaa fi inni walitti hidhamuu qaba. Muuxannoo qabnurraa yuunivarsiitiilee Oromiyaa keessa jiran guutuun isaa hawaasaa wajji walitti hidhannaan qaban hanga har'aa walitti hidhataa hin turre. Yuunivarsiitiin akka mooraa mana hidhaa tokkotti ilaalamaa ture hawaasa keenya biratti. Fakkeenyaaf yoo fudhanne yuunivarsiitiin Haroomayaa naannoo kana jirti. Waggoota 50-60 dabre kana asuma taa'aa turte. As teessullee immoo lafa uummataa irra taa'u malee sammuu uummataa keessa waan akka wanni isiin hojjettee hin turre jechuudha. Foolii nafxanyummaa illee keessaa bahuu hin dandeenye fakkeenyaaf yoo fudhanne yuunivarsiitii sana. Yuunivarsiitiileen kun dirqama hawaasaa wajjin walitti hidhamtee gartee waa hojjechuu danda'u turre jiraata jechuudha. Osuma yuunivarsiitiin Haroomayaa yoo fudhanne yuunivarsiitii qonnaa turan. Yuunivarsiitii qonnaa turteeti achuma cinaatti namni osoo haroo qotatu haroon silaa rabbiin qotellee hin dhaamte. Maaliifi dirqama wantoota akkasiisan irratti hojjetee eewwaluu danda'u ture jiraata jechuudha. Sababni kana ta'eef maali hidhannaa walitti hin qaban hawaasaa fi dhaabbileen barnoota olaanaadhaa hawaasa Oromooti wajjin hidhatan qaban hariiroo hin qaban. Yuunivarsiitii Dirree Dhawaadhaa yoo fudhanne wayitammaa kana dhuguma eegalanii jiranii amma duraas michoota kan yaadadha ayyaantuunfaan gumii akkanaa eegalanii irraa hidhamaa turanii. Ammoo gumii kana eegaluu qofa osoo hin taane galma fiinxaan baasuudhaatu dirqama. Akka barattootaa qofa takka akka mooraa tana qofa daangawee akka nafne hawaasa gabbaasuu danda'uutu barbaachisaadha. Hawaasatti hoggaa gabbaafnummaas hawaasuma naannoo kanaa qofa gabbaafnaa osoo hin taane dhaabbileen barnoota olaanaadhaa sadarkaa uummata kuushittillee sadarkaa baha Afrikaattillee walitti hidhachuu danda'u ture jiraata jechuudha. Yuunivarsiitiileen biyyoota faranjiidhaa yoo laalte achi teesseeti dhaabbilee barnoota olaanoodhaa sadarkaa biyyattii tana keessatti hariiroo qabdi.
tenya tu ni orang sekunder tenya mal tu di desa monanggal. Kuni strategi ammayawan takatar simon foyan hariro biyati tiwajin. Kapan saderka Afrika berukute saderka adunyarat hariro balak abah cutu irraigama hariro balasan abah curafamuk orang nofi kuan no science fi teknologi rati bifahunda endemu dan do turajatai cu. Di moto orang mudaiu kafurat tutate direct awadai cun handura kofosontane onne oromiaratis gama artitinis gama kapsuratinis gama teisumalafatinis yolale wahed dura kaisar karna hatahu ammo university intun di moto wagot shantaman wagot jahataman fakenya afran kalono jechature gumin hawison cafe gadara jechature hawison guma kafalo jechadature hawison biftu biyetenya Luka tu bercuraf baru terjahat mandah berangkana kaisati bakitun idontun leftitun baka artin orang muda akak unkura muhat itim bikelat turuteh waitamatanamu gogoge dapat move di mana fakata wakaiyati allalu itu dapni Berno tulana tak kau dah benny berno university le akana tak kadir dawaratun hawas kaisa gabate hawas awaji wal dubate hawas awaji wal agerte hawas buah hawas kaisa korat hawas ibsu dan dahutu calak ibsu dan dahutu rejrata itu gama kahani akar am saat tuan nining kabu waita amatana gumi tak kau rabadori berintuma tan gerte caci fama gumi geda afran kallo fi humbanaf an ma itura egel lejer karena walih itu kaisati university harumaya radio tanah dienyati profesor skeli fi doktor gamacu magar saarafinne lenji jalakabsisne jira rogu masan ina mas university indirat awaratis university hawasan racik orrefatu tak kau university hawasan odu osontan university hawas wajin dalede demo takana ratilenu gargar tu akat hatun tamsakaba edu galatoma